Wanti hundi wal hora. Adaraa kee maaloo hin dhiphatin waan hundu. Salphaa sitti hin fakkaatin wanti hundi wal hora. Akkuma sanyii midhaanii yaadni facaasan ni biqila. Yoo dandeette gaarii facaasi. Turtus gaarii haammatta. Yoo dadhabdes hunda dhiisi. Isatu badiisiif caala. Gadhee facaasanii oomishuun oomisha dhabuu wayya. Waan hundatti dhiphachuun badii facaasuudha. Dhiphachaa gaarii eeggachuun kan hin facaasin abdachuudha. Addunyaa kanarratti hamaa si mudatu waa'ee isaa dhiphachuutu akka malee si miidha. Adaraa Waaqa si uume hin dhiphatin waan mara. Dhiphina facaafadhu. Dhiphinuma haammadhu. Wanti si dhiphisu akkuma dhiphattuun dabala. Rakkoon xiqqaan si yaaddessu rakkoo guddaa sitti dhala. Sitti fakkaachuu baatus wanti hundi wal hora. Akkuma sanyii midhaanii yaadni facaasan ni biqila. Kan facaasan qofan galfatan firiin tokko kuma ta'ee dhala. Waan biraan barbaadin icciitiin isaa kanuma. Rakkoon ati baay'ee jibbitu kanaaf dabalamaa deema. Inni haaraa dhufu kanaaf kan duraa caala. Dhibeen xannacha tokko kanaaf fayyaa faala. Obsiyaaf rakkoo hin dhiphatin adaraa. Waan ta'ee darbe dhiisii eeggadhu waan haaraa. Jireenyi kan darbe kanuma dhufutu caala. Yoo obsaan dabarsite wanti dhufe hundi ni darba. Gaariif gadheensi mudachuun haaraa miti duruu jira. Yeroo fi haalli addunyaa adeemsi isaa eeggatee marmaara. Wanti dhaabbataan hin jiru hunduu yeroon gahu ni darba. Marsaa isaa eegayyaa. Gaariin dhufee darbus ati nama ni jiraata. Haala fi yeroo hunda keessatti jireenyi kee itti fufa. Dhalli namaatu dhaabbataa miti imaltuudha. Dhaloonni ture darbee dhaloonni haaraan dhufa. Namni qabu hin jiru jireenya bara baraa. Garuu sababa malee uumamne ergama dhufeef qaba. Ergama raawwachuuf uumame yeroo kennameef keessatti raawwata. Milkaa'inaa fi kufaatiin namaa hin madaalamu taateedhaan. Abdiin kutatin si mudatus kufaatii namaan gammachuun ofii wallaalin tarii argattus milkaa'ina jireenya kee hin madaalin jireenya nama biraan. Milkaa'ina namootaatti hin hinaafin hamaadha. Ergamni keessan tokkoo miti hin dogoggorin nama biraan. Siif milkaa'uu baatus hojjedhu waan sitti fakkaata. Eeyyan waan hundumaa caalaa hin dagatin dhugaaf Waaqa. Waan jiru hunda keessaa isaan qofatu dhaabbataadha. Dhugaa haalli hin jijjiirre ammas irras siif deebi'a. Namatti hin fakkaatu malee wanti hundi wal hora. Wantoota haala waliin darbantu nama dhabsiisa waan dhaabbataa. Namni hundaan dhiphatu Waaqa fi dhugas ni dhaba. Namni lameen kana dhabeera jireenya waaraa. Sadaasa 11 2022 Finfinnee.